Waan silaa eeyyanu gadi qabanii of keessatti nama hasaastii of keessatti waan silaa lallaban, waan silaa sagalee ol qabatanii lallaban, waan silaa u'uu silaatti jedhan of keessatti gadi hafuuraan of keessa deeffadhee hafuura gubaasa. Yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa, naaf fahamsiis yaa Rabbi sumar kale waansa. Rabbii koos kajeelaa garuu hundiisu haasa, ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa? Waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa, galmi keenya fagoo deemsisa karaansa, walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa, namni biraa tokko baachuu hin danda'u wallaahi. Rabbii Ruumirraa Suheebiin fuudhee, Fursirraa Salmaaniin fuudhee, Qureeshirraa Hamzaa fuudhee walitti obboloomsee, Bilaaliin gurraachicha fidee walitti obboloomse sun har'allee Rabbiin nu haa obboloomsu, aamin jedha. Rabbiin har'allee obbolummaa Islaamaa sana nu fedha. Obbolummaa jidduu sahabaa jidduutti argamtee Awsii fi Khazrajiin walitti araarsite sun Rabbiin jidduu keenya nuuf haa kaa'u. Assalaamu alaykum yaa ahbaab alkiraam. أبدأ بركة باسم رب الأنعام، الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في ليل والأيام يا جنان ጌታ በማን በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም። ወጣ ምን ታሕተ ዘላም ገለኒ ሲያገው ዋሕደው ዋሕደው። السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ بركة باسم رب الأنام، الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في ليل والأيام ያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም። ወጣ ምን ታሕተ ዘላም ገለኒ ሲያገው ዋሕደው ዋሕደው። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ፣ ወላሂ ሌላ ነገር የለም። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። ዶስጦሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ነበረ ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ፣ አሕመድ ሙሐበቡ ዋሰልተኗቸው ዋሕደው ዋሕደው። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። ዶስቶሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ነበረ ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ፣ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጠኗቸው ዋሕደው ዋሕደው። Gamtooma akkatti tolu agartanii, alhamdulillahi rabbil alamin. Jechi afaaniitu ni tola maalayyaa osoo silaa gochi harkaa argame, gochi qaama. Rabbiin qalbii keenya walitti nuuf xaharu, aamin jedha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi si abbaan galataa, namnati qajeelchite takkaa yoom jallataa, kan nuyi taasiftee filamtu ummata Muhammad caalaa ummatoota, nabiyyicha gaarii ergama rahmataa, nama isaan faana bu'e waa milkeesse gooftaan, namni isaan hordofee borittiin dhaadataa, ummata isaanii ta'u Rabbi ofii galataa, namni Rabbitti amanee hundi isaan jaallataa, isaan mararfata lubbuu ofii caalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Laa ilaaha illallah irraan jalqaba haasaa, Muhammadun Rasuulullah dhan itti aansaa. Yaa jarri shahadatayniidhaaf taatan miseensa. Yaa namni kana dhuunfattellee dureessa, yoom guutamnaan agarra laataa keensa. Akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa, of keessa deeffadhee hafuura gubaasa, yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa. Naaf fahamsiisi yaa Rabbi sumarka dawaansa, Rabbii koos qajeelaa garuu hundeessu haasa, ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa? Waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa, galmi keenya fagoo deemsisa karaansa, walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa. Dubbiin obbolummaa jabduudhaa jabeessa, waan jabeesseef qabaamee ilaalaa jabeessa, quwwaatu argamaa obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan diinii bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu, furmaata barbaaduuf mee wal haa barbaannu. Wanni nuti obbolummaa barbaannuuf furmaata barbaachaa fi wallaahi wanni biraa takka illee keessa hin jirtu. Namni waa meeqaan obboloomaa, gariin irraa dhalateef obboloomaa, gariin gosaan obboloomaa, gariin gandaan obboloomaa. Laakiin obbolummaan nuti ammaan tana barbaannu, obbolummaa waliin furmaata barbaannu, obbolummaa nuti har'aan tanatti haajamu. Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu, furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu. Wallaahi furmaata barbaaduuf. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaata obbolummaa kan akkatti argamu kaleessa ergamaan Rabbii hojjetanii nu agarsiisan. Sallu ala Rasuul. Kun waamicha diiniiti jalaa uwwaannu. Mee wala gaafannu, adda addatti yaannu. Mee walii fataanu, nama walittaanu. Yaa Rabbi, nu buusa obbolaa walamanu. Ati nurraa qabii kan nama fayyanu. Nama karaa dheeraatuu deemu wal ganu. Utuun obboleessa koo jedhee amanu, kan yaada koo fuudhee aduu itti kennu, yoo yoo wallaalumaaf ta'e Rabbiin si ifa banu, yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haaganu. Yaa Rabbi, nuu buusa obbolaa wal amanu, nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu, hamma waliif yaannuun wanni walii dhaamnu kulli jiruu keenya Rabbiif haa jiraannu. Waan jiraachuudhaaf itti haajomnu hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu, yoo waan diiniin akka ol ta'u barbaannu. Nigeenya waa yaannu qudraa Rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Yaabbolummaa dhugaa waa ila jireenya. Yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya? Dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa geenya? Hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xiqqeenya ture, zabanni isaa taarika dhageenya. Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya. Eega karaan keenya ta'ee fageenya, obbolummaa jennee waamnee wal dhageenya. Millaa nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. አላህ ሂዳያውን ሲቸር ለፈለገው ቀልቡን ለሸሃደተይን ክፍት ያደረገው፣ አላህ ለሚሻ ሰው ሰጥተው ያሳደገው፣ የተውሒድን ምስጢር በቀልቡ ያረገው፣ የከውኑ ባለቤት ህግ የደነገገው፣ ላኢላሃ ኢላላህ ሽርክን የተራረገው፣ ይህ ነው ሙእሚኖችን አንድ ያደረገው፣ ስንቱ የተነፈገውን። የፍዓሉ ማ የሻኡ ወሕደሁ ወሕደሁ። ቦታ አልነበረው የዛሬው ጭካኔ፣ መባባል አልነበር አንተ አይደለም ከኔ፣ በኡኹዋው ገመድ ታስሮ ነበር ያኔ፣ የአቦሉማ ኢስላም ሀረሌ ሲያኔ፣ በራህማኑ ትእዛዝ በቁርአን ብያኔ፣ መዋደድ መፋቀር የእስላም ስልጣኔ፣ ይቅር ባይ ሲሞገስ ቢገኝም ቅራኔ፣ እንደ አንድ አካል ሆነ በመሀባ ታስረው ዋህደው ዋህደው። Yaa Allah, oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisi nasri diinii. Yaa Allah, oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisi nasri diinii. Islaamummaan ifa baanaan. Alhamdulillah. Yaa Allah, oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Alhamdulillah, yaa Rabbi mooticha gaarii. الصلاة والسلام على خير البشر وآله وأصحابه والتابعين الأخيار. كرا كيف كرتي مان النجاري، سنة نبي كتي رديم نغرغاري، qalbii keenya nu xaharii, akka faddamnu diini islaamummaan ifa baanaan, islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii, islaamummaan ifa baanaan. Gufuuf gufaata diinii ati nu jalaa kaasi. Qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu baasi. Nafsiyyaa sibdhiita sunutti ta'e waswaasi. Karaa feete nu ooftee nurra. Karaa feete nu ooftee nu taasifte duwwaasi. Nu qabii, nurraa qabii, nurraa duuchi bowwaasi. Nuti hin qabnu quwwaasi kan ittiin of eeynuuni. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, ol ta'an si qofa, gooftaan khalqe kawnii. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Tokkicha kan kee qabnaa, rakkoo waan itti himannu maalillee sitti himanne takkaa si biraan dhabnu. Ammas wanni nu keessaan guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi maanii taphaa takka argannu, akka khayrii hojjannee bor fuula kee dhaabbannu, akka akhiraatti hin gammannu. Yaa Allah, yaa Rahmaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Islaamummaan ifa baanaan nu. Yaa Allah, wanni sitti ta'uun jiru jabeenya. Yaa Rahmaan, fiixaan nu baasi yaada muraada keenya. Kalimaan kee ol ta'uudharra caalaan hajaa keenya. Furmaataa waa hundaati qawliin kee bakka geenyaan. Nasrii diin Islaamaatiif daandii soqataa teenya. Nasriin harka kee jira sababa bakkaan geenyaan. Qulqulloofnaan keessi keenyaan aqiidaan qajeellaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diinii. Yaa Allah, ol ta'an si qofa, gooftaan khalqe kawnii. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Yaa Rabbati, nuu kenni akhlaaqaa fi tabaata. Maal lamnee maaluu qabnaa diinii kana qabaata. Amriif Rabbiif Rasuulaa qalbii keenyatti baata. Yaa bareedina Islaamaa, yoom nurratti fabaata? Namuu akka kee dhiisee akka ofiitiin jiraata. Yaa qawlee Rabbii gaarii, kunoo akka fedhe taata. Yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani? Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, ol tahan si qofa, gooftaan khalqe kawnii. Islaamummaan ifa baanaan. Rabbi nasrii diinii nu haa agarsiisu. Nasrii diinii arguun nama hundaaf hin kennamne, nama hundaafis hin kennamu. Rabbiin immoo warra kenname nu haa taasisu. Bareedinni Islaamaa manarraa gad jalqaba. Dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin hammadhuun qaba. Dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa, yaa shabaaba, hamma fedhe jiraattuuf addunyaan kun gabaaba. Wanni ijaaramee jiru hundi isaa ulaa qaba. Ulaa jannata keetiiti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkii taansee waan jaraa jabeesse Rabbiin jabaan. Khaddamadhoo bu'aa qaba faayidaa duniyaa diinii, Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguuf maraata. Gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata. Keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata. Dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata? Garaa waa dhalee meeqatti mimmaan lolaafata? Meeqata akhiraa deemee ilmaan yaadaa gubata? Waa erganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan sillaaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii, Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, ol tahan si qofa, gooftaan khalqe kawnii. Islaamummaan ifa baanaan. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba. Keessatti gaafa jarri humni jara dadhaba. Al tokko sirkaa baanaan argiteen bittuu qaba. Ati baati baallamtaa namni guyyaa waldhaba. Qabaattus dhabdus dhaqii ilaalladhu bu'aa qaba. Gariin itti jallate itti hojjata waan daba. Dhalatee irraa guddate argaa jaraa dadhaba. Kaafiralleetu ta'an haqqiin jaraa jajjaba. Hamma amantii keentu inetti dirqama khidmaa qaba. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diinii, Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. صلوات الله والسلام وبارك حوالي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى في يوم الأهوال صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الشفاعة الكبرى صلوات الله والسلام وبارك حوالي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى. Hin mirqaanneen sehaa, insha Allah hin dhiisu anu. صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الشفاعة الكبرى. የወቅት ታሪካቸው አሳብ አልአብራሪ፣ የቁርጥ ቀን ሰዎች የሐቅ መስካሪ፣ አምነው ሲከተለው ሙስጠፋ አልሙክታሪ፣ በእነዚያ ሙሽሪኮች አሳብ አልፉጃሪ ያለ እዝነት ተቀጡ በሁበል ገባሪ። እኩሉ ተገለው ሌላው ተባራሪ፣ መሳኪን ዱዓፎች የላቸው አጋሪ ኢለላህ ሱብሓን ዐዚዙል ጀባሪ። ሱሄቡ አማሪ እንደነ ቢላሊ ፊልወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الشفاعة الكبرى። ያኔ ታማኝ መሪ ባበሻ ነበረ፣ ወርቃማ ታሪኩን በወርቅ ያሰፈረ፣ የነቢዩን ስደተኞች ያከበረ፣ ስቃይን በደስታ ለእስላም የቀየረ። የዚህ ባለ ታሪክ ብዙ አልተዘከረ፣ ሲገለጽ እንድኖር እየተነገረ። እቅራ ካልደበረ أيها الأجيال في الورى። አለን ጥሩ ታሪክ ማንም ያልቀየረ፣ በሀበሻነት ስም የትም መከበር። እንዲሁ በደፈና አይደለም ነበረ፣ ታሪክ ስለማይሞት ስላልተቀበረ። ሙስሊም ተጨቁኖ ከሀገር ተባረረ፣ ታድምጠኝ ሀገር ተመርጣ ነበረ። በታማኙ ነብይ ተመሰከረ፣ ለሀበሻው መሪ ለሐቅ ያደረ፣ በሀብት በስልጣን ጥጋብ ያልሰከረ፣ ታሪክ ያከበረው ንጉሥ አባ ጫሌ ፊልወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الشفاعة الكبرى። እስላም ስመሰረት አለን ከድምሩ፣ የሀበሻ ድርሻ ያነ ከጅምሮ። ባልተነትነውም የታሪክ ዝርዝሩን፣ ከዓለማችን ሁሉ ታማኝ መሪ ጥሩ፣ አስሐም እብኑ አብጀር ያነጃሺ ኩሩ፣ ለጭንቅ ቀን ለሐቅ ክፍት አርጎ አገሩን። ሁሌ ብነገሩ ሲረቱሁ ከማሌ ፊልወራ። 1400 ዓመት በላይ በዘከሩ፣ እንደነበር ሆነው ቀዳና ቀደሩ። አርቆ ማሰቡ ያስቀደመ ቀድሩን፣ ለሐቅ መቆሙ ነበረ ምስጢሩ። አላህ በጀነቱ ይክፈለው ብድሩን፣ ያስቀመጠ ክብሩን ታሪኩሁ ጓሊ ፊልወራ። እየየ ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። አረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሻ የዚህ ብቻ አይደለም። ብላል በበላይነት ስተረክ ለዓለም፣ የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ በጠሉ ሙጀረብ ባጢል የምፋለም፣ አወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ ኢላ የውምን ቅያም፣ ወለው ገይር ልእስላም ተጽፎለታል ፊልወራ። ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። እረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሻ የዚህ ብቻ አይደለም። ብላል በበላይነት ስተረክ ለዓለም፣ የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ በጠሉ ሙጀረብ ባጢል የምፋለም፣ አወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ ኢላ የውም ልቅያም፣ ወለው ገይረ ልእስላም ተጽፎለታል ፊልወራ። አሉም ባለ ታሪክ እንደነ ኡሙ አይማን፣ እሷ መበሻ ናት አይደለችም የመን። አላህ ኢማን ሰጥቷት ታወሰች ለዘመን፣ ታሪኳ ብነገር ይመስላል ሰመመን። ያቺ ጥቁር ባልቴት ሴና ድንቅ ቀበን፣ ታጋይ አርበኛም ናት ገሪብ ማይታመን። ገዝወቱል ኡሑድ ቀን ወፊ ሰቢልህ ፊልወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى صاحب الشفاعة الكبرى። الحمد لله، جزاكم الله خيرا። በፊ ኩል አጅያል ምንጊዜ የሚወራ ለደግ ታሪኮችን ለሰው ልጅ የሰራ ሁሌ ይመሰገናል ፊ ዓለም ዝራ። ለሐቅ እጅ ሰጥቶ ፈጣሪውን ከፈራ፣ ለታሪክ ያኖረ ደግነት የዘራ፣ አገሩን ወገኑን በፍትህ እየመራ፣ እንደነ ነጃሺ በፍትህ እየመራ፣ እንደነ ነጃሺ ሀበሻን ያኮራ፣ ከታሪኮች መሃል ታሪኩ እየበራ፣ በጥሩ ተምሳሌ ስሙ እየተጠራ፣ ሀገሩን የመራ ባሰፈነው አድሬ ፊልወራ፣ ላኪን ተቃራኒ እውነት የምታገል ሳያንሰው እያየ ሐቅን ማስተባበል። አንዴ ይቅርታ፣ ምናልባት ከአማርኛ ተናጋሪዎች አንድ ዳዒ እፈልጋለሁ። እዚህ ላይ ሆነው መልእክቱን አንድ ዳዒ ካለ ወደዚህ አንድ ሰው፣ ስሙን ደግሞ የምታውቁ ካላችሁ ደግሞ ስሙን ተናግሬ ለምንድን ነው ቅድም አቤት ያላልከው ብዬ ሳልነግረው ራሱን አውቆ ይምጣ። ከአማርኛ ተናጋሪዎች ዳዒ ኑረዲን። Okay፣ ዩሱፍ፣ ጀዛከላሁ ኸይረን ሼክ ዩሱፍ፣ ሹክረን ጀዛከላሁ ኸይረን። እና ሀበሻ ማነች? ምንስ አድርጋ ነበረች ለእስላም? ውለታዋ ምን ያህል ነው? ጀዛከላሁ ኸይረን። ውለታዋ ምን ያህል አበርክታለታለች ለኡማው? ምን ያህሎቻችን ደግሞ ታሪኳን እናውቅ ይሆን? ምናልባት ታሪክ ያለማወቅም የዛሬው ችግር ሊፈጥር እኮ ይችላል። ያኔ ማን ነበር? ሀበሻ ማን ነበር? ስለዚህ ላኢላሃ ኢለላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ ከሀገር፣ ከብሔር፣ ከጎሳ፣ ከወገን፣ ከቤተሰብ ኑሁፊስ ሂድማዲኒ ፊታኑ ፈባሱ akka saalihota wajjin nu taasisu, faana muumintoota Rabbiin nu haa baasu, harka isaa kajeela akka nu badhaasu, gufuu diin islaamaa nu jalaa haa kaasu, kan walitti dhufeenya ummataa facaasu, diiniinumaan ta'uu isaafis waan baasu najaa nu haa baasu, kaydiinsiif jennee amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Meeshaan keenya duhaayidha yaa obboleessa. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbii keenya nu dhagaye. Harka duwwaa ol sitti qabanne harka duwwaa nu jalaan deebisin. Yaa Rabbii keenya, harka duwwaa sitti ol qabanne harka duwwaa nu jalaan deebisin. Khayrii sirra feene kajeellee, sirra kajeellee, wanni irra kajeellu si malee hin qabnu. Yaa Rabbi rahmata kee nu godhe. Meeshaan keenya duhaayidha yaa obboleessa. Jabaattus qabaattus ilmi namaa hiyyeessa. Nu Rabbiin kajeellaa isatu dureessa. Najaa nu haa baasu sherrii gubbaaf keessa. Isa beeka munaafiqa diinii keessa. Beekusaa wallaalu diinii miidhuu keessan. Yaa beekaa si beekaa hunda harka kee keessa, jal'ataa keenya nu qajeelchin dandeessa. Qawlii keerra keessa nu qab yaa Rahmaanii, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Akeekni baaxila hanga fedhe turu barasaa murtaa'ee biran qaxxaamuru. Seerri jaahiliyyaa hagam tatawwuru abadan rakkina ilma namaan furu, seerri shaaramne kan Rabbii malee hin jiru, jallataan jallisaan danda'een jijjiiru. Gooftaan ofiif tiksa waan dubbatee jiruun, innahu huwa al-awwal wal aakhiru, kan isaa qofa faaruun mootii duniyaa diinee, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa, gareen deddeebifnaan namarraa fahama. Namni qalbii qabu milkaa'u taajoma, milkeen harka Rabbii keessa barbaadama. Qawleensaa ol ta'uun amannaan argama. Gaafa keessaa duubaan taane islaama, Rabbiin nuuf kennu ummataaf imaama, nama gaafatannu amree diin islaama, beekaa hayyuu namaa diiniitti taajuma, garuu gamna nama tiif galti dubbiin, amanne yaa Rabbi rahmata keeti. Nasihaa komee waan baaftanitti baasaa, an keessa deddeeme rakkoo keenya kaasa. Koo silaas gungumoo malee maalan baasa, haga humna kiyyaa hin dadhabu haasa. Marji haadha buun kun addaan nu facaasa, qaawwa argatee seenee firkaan karaa baasa, gamtooma dhabuutu akkas nu dhamaasa. Mootii mootummaan keessa laalame. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Allahu akbar yaa Rabbi jabaa, Allahu akbar yaa Rabbi jabaa, humni kee jabaadha, makhluuqni hin jabaa keecha ala qabanati aziimii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Rahmata nuuf godhi fadlii keetirraa, gooftaa kadhanne waan dhabne sirraa, qubanu qabda harka kee jirra, dhabnu si bira waa kajeellaanii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalami. Nu quwwaan qabnu quwwaa keetiin nu agarsiisi nasaridiini. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Rakkoo keenya si qofatti manna, xiqqoo fi guddoo sitti hirkifanna, nu dhiisi, zambii gurguddaa qabna, sitti baqannaa nu faraarami. Allahu akbar yaa Rabbii jabaa, Allahu akbar yaa Rabbii jabaa, humni kee jabaadha, makhluuqni hin jabaa kee jaala qabaanati aziimii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Diinii rabbumaatti seenuun gahe, millaa nabiyyi isaarra nu kaa'e, gufaan aqiidaa karaarra taa'e, dhara lakkaa'e barreessa zulmii. Ergamaa gaarii hordofnuu qabna, yoom karaa biraa deemuu dhaqqabna. Qawlii rabbiitiif rasuulaa qabna, kanaan falmannaa gamtaaf dhuunfaanii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. ሲረቱን ነበዊ ጥቂቱን አንብቤ የቻልኩትን ያህል አመጣው ከትቤ፣ በሸውቅ ፈረስ መጣሁኝ ጋልቤ፣ ሳልጨርሰው መቆም ገራንቆ ነጅቤ፣ ቀለም ወረቀቴን እዚህ ጋር ሰብስቤ፣ አላህ ዕድሜ ከሰጠኝ መጣለሁ ደርቤ፣ ለአላህ ስል ከልቤ እወዳቸዋለሁ አህደው ዋህደው። ሲረቱን ነበዊ ጥቂቱን አንብቤ የቻልኩትን ያህል አመጣው ከትቤ፣ በሸውቅ ፈረስ መጣሁኝ ጋልቤ፣ ሳልጨርሰው መቆም ገራንቆ ነጅቤ፣ ቀለም ወረቀቴን እዚህ ጋር ሰብስቤ፣ አላህ ዕድሜ ከሰጠኝ መጣለሁ ደርቤ፣ ለአላህ ስል ከልቤ ወዳቸዋለሁ ዋህደው ዋህደው። Kana caalaan deemuu asitti dhaabbadhu, waanaan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu, akka Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na harka akkan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu, hammaan lubbuun jiruu isin hin dagadhu, yabbul akhiraa wannan dhaammadhu, nan dagatin, Rabbii jecha na yaadadhu, Khaaliqa kee biraa rahmatanaa kadhu, yoonni na rahmate abadin salphadhu, yaadadhu na kadhu, Khaaliqa ardiif samaana tamannaa liqaa bisalaamaa. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, waanan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe amma sitta deebi'adhu, akka Rabbii jecha hunda keessan jaaladhu, Rabbiin na arga akkan keessootti gubadhu. Wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ألا إنما الدنيا كمنزل راكب أنا ماشيا ثم في السف راحل. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تهش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر.